السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رتتك دا وقتوتا أدامات وحندك يسانو كنت نجيب سوى جنها جرات وشابن يارا ما دي سينف كما دين في أرمو ديوتنا أكاتا يوتيوب يتبرنتان سينف مولي سيطور يا موبايل كي سنة جولا نمون در بودنا سلا كمبيتر عن سنة مولي سا نمون در بودنا موبايل بابا دي جولا إني توقوا موبايل بيتنا جان كمبيتر عن بيكون سال بار دي جولا نمون ندو أغتاني كموبايل كي نار دمستاني تأمنا في كالي جرا غالة تومي بريد يتنجر تاني أكو إسنة توالة إسنة سنتي gaaf sanaan geessa banne imeela ni banne akkaataa yuutuub lakkoofsa bilbila lakkoofa itti naqnee ittiin barfaa'ee goonu ni goone itti aansuudhaan immoo viidiyoo irra dareenne sa'aatiif sabiskiraabii gaafa buunne waliin dachaan isin jedhee jira akkuma amma dhiyoo tana achitti dhaabnetti immoo achirraa itti fufee ittiin isin fufee jechuudha kun amma akkaataa itti monetaayizin isaa arsaansi keessa itti bantan isin mul'isa jechuudha viidiyoon kun waan dheeratu viidiyoo itti aanurratti immoo akkaataa monetaayizin sana eega bantan booda akkaataa YouTube keessaa akka mallaqa guddaa isin herreguuf beeksisa itti naqanii fi waan tokko tokko keessaa arsansi keessaa akka itti sirreeffatan hunda achirra jira jechuudha. Viidiyoo itti taa'uurratti san eeggadha. Asumaan immoo chaanaala wayii liinkii jala isiniif kaa'a. Seenati ammuma yoo ka isinitti tolee yookaan galatuun keessatti hin taate chaanaala san jala seentaniitiin galatuun jedhaatiin sabiskiraayib godha. Viidiyoo irra jiru achi ilaalaati. Achiin booda galata keessan haala san ibsaa yoo isinitti tolee akka barnoota biraa isinitti fufu. Yoo asirratti seduraa lubaatan liinkii jala jiru chaanaala haareessan jala seenaatti seenaatti ammatan sabiskiraayib godha. Asumaan namoonni hedduu warroonni bitatanii waan ulaagaalee isaa guutee jedheetiin viidiyoo darbee irratti haasa'ee ture warra dhageenya achirra seenaatti dhageeffadha. Warra lakkoofsa bilbilaa jallee barbaadan achi seenaatti chaanaala viidiyoo akkaataa itti banan jedhee mobaayiliin barsiisa gara akiraas irratti lakkoofsa kiyarree nama hedduu gaafatanii haala seenaa lakkoofsa kiyarree achirra isiniif ibsee jira waan jirullee achirra dhageeffadha jechuudha. Jalqaba yuutuubii akkaataa itti banan kan mul'isan irratti kun immoo akkamitti montaajinii eega miseejiin kongiraajuleeshinii jettu eega dhufti booda haala kamiin itti babbannaa beessaa jechuudha. Kan isin mul'isaa kan itti aanuun immoo akkaataa viidiyoo itti gadhiisan namni tokko tokkos gaafatu jirtanii koomenti jala argee jira. Akkaataa itti gubbarratti tamneela itti kaayatan isin mul'isaa. Editing illee gaafatu jirtanii keessaa ka barbaadde mobaayilii fayyadamu warri mobaayilii fayyadamu mobaayilii jira. Warri immoo kompiitaraan barbaadaniitiin Adobe Premiere Pro jettan haala isaanii kompiitaraan jedhaati naaf barreessaa kan irra caalulaalee haala isaanii viidiyoo isiniif darge jechuudha. Ammallee waan isinitti himuu qabu yuutuubaroota hedduutuyyuu akkaataa yuutuubii itti banan warroota isin mul'isi argee jira. Waan tokko tokko waan irraa irraanfataniif waan dogoran tolchee laalee imeela yeroo banansan imeela bantaniitti lakkoofsichaan argatan baanaa argatan suuraa argatan hagasi. Kaitaan ammoo gara arsansi isin dabarsan. Wanti isin irraanfatu hin qabne lakkoofsa bilbilaa keessan bakka itti naqataniitiin chaanaala keessan isaan barfaa'ee gootantu jira. Imeela barfaa'ee gootan lakkoofsa bilbilaa bakka lamaa sadii seena. Bakki tokko yeroo imeela bantan imeela irratti seena. Sunillee gaafa lakkoofsotaatii fi umrii yoo guute arsansi ittiin baruu dandeettanii imeela sanii jechuudha. Kan itti aanu umrii guutanii dandeettanii lakkoofsotaa itti guututti isiniif fayyada imeela keessaniif rikabarii ittiin gochuufis waan biraatti beeku. Kan itti aanu immoo kan yuutuub eega bantan booda yuutuub immoo keessatti akkamitti akka karaa keessatiin lakkoofsotaa itti dandeettanii barfaa'ee guutan akka maaliif tamneela gubbarraa suuraa gubbarraa namni isin irra taa'uu dide akkaataa isaan itti sirreeffa'e sun irra isin taa'uu fi ammallee immoo. Chaanaala keessa irratti viidiyoo deeqaa qorshiin walakka itti gadhiifachuu dandeettan bakka seentanii lakkoofsa bilbilaa isin naqaatiin verifaayii godha jechuun chaanaala viidiyoo duraa irratti mul'isee jira. Achi seenaa ammas asirratti iddoo isaanii isiniif ibsaa jechuudha bakka ammas bakka deebistee immoo tuu isteep baarokeeshan ta'etu wanni ibsiin eedi hattuuf isin eedi akkaataa itti imeela keessaa rikabarii ittiin gootaniif jechuudha. Kun immoo yuutuub keessatti verifaayii gootan jechuudha akka viidiyoo dheeraatti gadhiifachuu dandeettan akka suuraa gubbaarraatti kaachuu dandeettan. Kan lammataa immoo kan daa'immaniitiif kan nama guddaa jedhee namoota hedduu irraa argee jira. Kan daa'immaniitiif kan nama guddaa bakka jedhisanitti kan jidduu sannoota jettu filachuu qabdan jechuudha. Kan daa'immaniitiif kan nama guddaa kan jedhu. Wanti koomantiin isin jira cufaa ta'uuf oof ta'uuf koomantii barreessuu waan hin dandeenyeef sababaasaniif san sirreeffadha. Sanillee viidiyoo darbee irratti mul'isee jira. Achi seenaa ilaala akka isiniif galii jiraate. Hanga xumuraatti nu wajjin daawwadha. Iskiriin irratti tolchaatti daawwadha akka isiniif mul'atutti. Silaa as gamanatti isiniif kaaya isiniif mul'isaa jechuudha. Akka isiniif mul'atu addatti iskiriin gubbaarra isiniif kaaya. Haala isin tolchaa daawwadha. Nu wajjin tura. Chaanaala isin jira sabiskiraayib gochuu irraa fitinaa. Sheer gochuu irraa fitinaa. Asalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkuma argitan mobaayilii keessaniin akkamitti yuutuubii banatan jedhee kanaan dura barsiisee jira. Sun imeela akkaataa itti banatan gaafa sa'aatiif sabiskiraayibii guuttan immoo asii dachaatan jechuudha. Kun akkuma beekamutti seentanii jechuudha. Egaa seentan booda eessa tuuxanii? Kun akkuma argitan halluu doolaaraa tana tuuxanii jechuudha. Bakka doolaaraa tana tuuxanii achiin booda isii yoo gad tuuxan sa'aatiif sabiskiraayibii isiniif mul'isaa jechuudha.
kun akkuma argitan kanatti sa'aatiif sabiskiraayibii gootan hin guunne keessan isinii hin mul'isa. Asitti akka argitanitti kun sa'aatii 4400 takka fuuyi sabiskiraayibii 4400 fuuyi irra darbee jira. Sa'aatii illee 4500 qabdi jechuudha. Wanti hunduu raayit raayitii qaba jechuudha. Tana qofaa tanas warri hin banii yoo jiraatan banuu qabdan dirqamattuu steep vaarifikeeshin ta'ettus raayit ta'uu qabdi. Tuni isii maali yoottan akka hattuun isin jala nanneef lakkoofsa bilbilaa keessanii yoo namni imeel keessanii paaswoordii keessan argatee itti seene argachuu hin danda'u jechuudha. Maaliif dirqama isin asitti 2-step verification ta'ettan qulfii on waan gootanii jirtaniif isin immoo imeel keessan akka hattuun hin fudhanneef isiniif eedii jechuudha. Jabeessite eedii jechuudha isin qulfii teessan jechuudha. Qulfii teessan jabeeffachuu qabdan jechuudha. Akkasii akkuma argitan immoo achiin booda maal ka gochuu qabnu ka goonu akkuma asitti argitanitti notifayimii when I'm eligible yeroo an seera isaa guute yookaan immoo yeroo an eligible ta'e notification naaf ergii jenneen jechuudha YouTube'iif gaafsan yeroo guutamu. Kanaaf amma maal goona eessatu hin adeechu isii tana tuina jechuudha dirqama. Amma tamam isii tana yoo tuina nuuf banama hin laallame wajjin ni tuina maaltu dhufa? Okay kutte amma apply ta'etu hin jirtu maaliif? Silaa apply ta'etu asitti argamuu qabdi jechuudha maaliif jiraachuu dandeenye? Injirtu namoonni akkanatti isiniif dhufuu diddee isin rakkeessite maali badiin kiyya sa'aatiif sabiskiraayibii guute keessa banachuu dadhabee appilaay kee jedhuun dhufuu sababii maali namoota jedhu karaa keessatti nama hedduu na gaafatee jira. Sababiin isaa 2-step verification kan jedhu kana imeela keessan bakka amma ta qulfii tana isillee yoo raayitiin ta'een isiniif hin dhufu maaliif imeela keessanuu gubbaa kanatti akka argitan maal jedha your account is at greater risk of attack because you don't have 2-step verification turn it on now from extra security jedha. Accounting keessan riskii keessa jira jechuudha. Rakkina guddaa keessa jira. Sababiin illee immoo 2-step verification waan on hin godhiniif hattuun karaa salphaan isin hattuu waan dandeettuuf. Kanaaf turn it on now from extra security jedha. Extra security jechuun security yookaan duraan security keessan paaswordii qofa ta'uu ni mala kan itti fayyadamtan. Kan isiniif eegu amma immoo ekstiraa jechuun dabalata kana itti godhadhaa jedha. Karaan bira tokko paaswordii isiniif eegaa lammata imeel rikavarii isiniif eegaa sadaffaan immoo 2-step verification kana jechuun kan isiniif eegu. Kanaafuu dirqama maal gochuu qabna isa on gochuu qabna jechuudha. Akkamitti on goona isuma gattuudha. Achi booda turn on 2-step verification you will be redirect to google security to turn on 2-step verification for your account this will help protect your account from being hacked. Or compromised once you have completed this process you will be redirected back to YouTube jedha. Continue go to redirect jedhaatiin akka hattuu fa'aa hakaroota irraa akka eeggamtanii fi imeel keessa nagaaf akka eeggamu jedha. Kanaaf continue goona jechuudha. Continue goonatiin keessa nu seenaa jechuudha. Keessa seenet bakka silaa itti goonu gara gmail akkaawuntii kennaa nu geessaa jechuudha. Jalqabamaan nu gaafata paaswordii keessan isin gaafata yeroo seentan jechuudha. Paaswordii keessan irraanfatuun qabdan paaswordii keessan itti naixaniitiin neekest tengeettan suuxan paaswordii keessan asiin naixan jechuudha. Namoonni paaswordii keessan wallaaltanii paaswordii irraanfadheettan immoo karaa salphaan akkamiin deebistan forgot paaswordii tengeettan suuxan jechuudha. Yoo forgot goone lakkoofsa bilbilaa kan kee kan imeel ittiin bante itti naqii jedhee nu gaafata yeroo isitti naqnu koodina chira nuuf dhufti koodii eegatti naqnee booda immoo. New password siin jedha paaswordii haaraa itti naqisiin jedha yeroo paaswordii haaraa itti naqitu akka ittiin dhufu bakka takka ittiin dhufu lama siif godha sarara akkana gubbatti naqixat jalattillee itti dabalii siin jedhetti yeroo lammatallee itti naqisiin jedha yeroo lammatallee haala siin itti naqixan jechuudha karaa salphaan. Ittaan suudha maal godhan paaswordii kennitaniidha paaswordii kiyya akka isin agarreef dhoosee itti naqeeffite isin deebi'a. Amma paaswordii kiyya itti naqee jira. Kalaas amma paaswordii tiniinaan 2-step verification kan jedhu raayit naaf godhee jira jechuudha on ta'ee jira jechuudha jala kana kontiinuu goona asumaan imeela keessan eenyu tuuyyuu harkaa qabaa kan jedhu beekuu barbaaddan eenyu fa'aa harka jiraa hattuu harka yoo jiraate na bira harka yoo itti seenaa jiraate karaa kan hin beekanii asitti akka argitan eenyu fa'aa harkaa qaba imeelli kun gaalaaksii nootweenii altaraadha telefoona nama irratti isiniif mul'isaa jiru jechuudha. Kan biraa immoo gaalaaksii A32 5G jedha. Kan itaanu gaalaaksii A20S jedha. Imeelli tokkichi kun telefoona sadi keessa jiraa jechuudha.
namni garagaraa akka isaa isin hatuuf yookaan namni isin hordofuuf waan adda addaatiif imala keessan telefoona garagaraatiin naqee jiraate haala kanaan beekan jechuudha. Yoo isin beektan taate telefoonni kun keessa yoo taate rakkoon qabu, yoo keessan hin ta'in paaswordii irra jirattan jara keessaa ni baya yookaan immoo isinis keessaa loogaawot gochuu dandeettan jechuudha. Amma gara dalagaa kennaa yoo deebine kontiinuu goona jechuudha. Okay, haala kanaan yeroo kontiinuu goonu lakkoofsa bilaan nu gaafata lakkoofsa kan feetan yoo imeela isin jaraaf bade yookaan immoo paaswordii irraanfattan akka isiniif deebi'u lakkoofsa kan feetan kan jedhu isin gaafata. An kamirra jiru kana filadhe jechuudhaan kara kiyyaan. Kamirra jiru irratti kontiinuu godhaa koodiin achirratti nuuf dhufti koodii nuuf dhufsan ittiin hidhaa jechuudha dubbiin dhumatte. Seenda goonaa jechuudha jalatti. Seenda goone booda koodiin asiin nuuf dhufti eeggadhaidha. Koodii nuuf dhuftu eeggannetiniin koodii ittiin hidhaa jechuudha. Lama. Okay, akkuma argitan koodii itti naqee jira. Kontiinuu godhe amma tarn oon goona jechuudha. Nuuf bani goona. Koodii itti naqee booda baname jechuudha. Okay, hordoftoota daawwattoota keenya akkuma duratti isinitti hime apply now kan jedhu reef hin jiru. Ammas iddoon qulfii sun bakki tun duratti hin jirtu. Amma tun nuuf banamte jechuudha. Optioniin tun nuuf dhuftee jirti jechuudha. Nuuf dhuftee jirti. Kunillee immoo xiqqoo jirutti ni badaa jechuudha. Rakkina irra jira kan jedhu imeelli keessa rakkina guddaa keessa kan jira jedhus ni badaa jechuudha. Amma apply now kan jedhu kana apply goona jechuudha. Amma eegalla jechuudha. Amma adsensi guutu iddoo nama hundatti ulfaatuu fi namoota muraasa qofti beeku jechuudha. Kunniin namoonni hedduu kanan beekan jechuudha. Yoo kana guutan malee yuutuubiin sa'aatiif sabiskiraayibii guuteef mallaqa isin hin herreegu. Kun amma maali waliigaltee akka yuutuubii fi google adsensi walitti hidhamaniitiin mallaqa nuuf herreege nu viidiyoo nu yuutuubii irra gadhiisnu. Google beessarra naqee sababa beessaniitiin adsensii keessatti malleen walitti nuuf qabame mallaqa ittiin kafaltii ittiin argannu kan ittiin goonu jechuudha. Kun jalqaba monetaayizeeshin kan jedhamu kan adsensii kan jedhamu ittiin guunneet monetaayizeeshin nuuf banama. Kana guunnee kaanet guyyaa lama booda monetaayizeeshin kan jedhamu nuuf banama mallaqa nuuf eegalee jira jechuudha. Achiin booda baay'ee takkiitti keessatti yoo cimtanii dalaydanii mallaqa guddaa kan argattan taate baay'ee takkiitti isaan keessattuu poostaal koodii yoo argattanii koodii itti naqatan poostaa koodii sana itti naqatan adsensii keessan deebistanii. Verified gootanii keessan ta'uu yoo uummataaf beeksistan warra googiliitiif birriin baatu takkiisan keessatti akkaawuntii baankiitti naqatanii baafachuu hin dandeenye jechuudha. Kan itaan immoo sababa yoo poostaa san argachuu hin dandeenye poostaan alatti guyyaa 20-20 waantuu qabu jira. Riisindippiin kan godhamu jira. Yeroo sadiif baatii tokko yeroo guyyaa baatii lama jechuudha. Guyyaa 20-20 baatii lama ta'a jechuudha. Akira irratti foormii guutamu jira. Sanillee of duraaf keessanii mul'isu jira. Foormii san guutanii mataa keessan itti naqatanii adsensii keessan verifayii gootanii baankii akkaawuntii itti naqatanii birrii keessan guyyaa sanirra kaastanii baafachuu hin dandeettanii jechuudha. Amma gara barnoota itti adeeminu akkamitti goona re appilaayi naawwa ta'an jirtan osoo hin yoo ta'u waan nuuf fida itti naqa jechuudha. Kan nuuf fidu steep waan jedha. Gubbaatti steep waan jira. Istaart goona jechuudha. Waan salphaatuun. Step 2 tanallee yoo isa tuyinee booda nuuf dhufaa waliin halallu. Istaartii matuu hinaa jechuudha. Yoo tuyinu waliigaltee biyya keessa jirtan keessan waliigaltee kana dubbisaatii farramaa isiin jedha. Kun amma waliigaltee kana agiriimantii kana astaraayitii tana tuyinee tiik keessa goona jechuudha. Tiik goonee jennu asitti maan nuuf dhufe jechuudha. Raayitii keessa goonu asitti ilaalaa waan nuuf dhufe isii tana accept goona yoo accept goonu. Gubbaa kanatti akkuma argitan halluun duraan istaart jedhu kuni kan biraati amma ni jirama dan jedha jechuudha. Egaa amma dan jedhee jira jechuudha. Jijjiiramte jechuudha kuttee jirti. Eessatti dan jettee gubbaa kanatti akkuma argitan dan jedhee jira jechuudha. Kan itaan optioniin kun nuuf bahe duraan hin jiru. Achiin booda asittis not istaart kan jedhu kan laala xiqqoo turtanii immoo kan biraa agartan jechuudha. Istaart gootan jechuudha amma. Amma iddoo waan nan tana tokkoffaa iddoon isin dongoruu hin qabne. As keessanis wiixan. Do you have an existing AdSense account jedhee isin gaafata. AdSense biraan hin qabdan jedhee isin gaafata. Hin qabnu jennee hin qabaatiin liinkii yoo gochuuf hin deebinu haaraa banannaa miti hin qabnu jennaan jechuudha. Kanaafuu akkamitti hin qabnu jennaan cifti tanatu hinaa. No, I don't have an existing account hin jettu tajidduu jirtu tana isii tanatu hinaa jechuudha. No, I don't have an existing AdSense account jennee tiyyoo tuhinu. Achi booda asitti eessa dhufnaa bakka biraawwan biraan tuhinu. Asti kontiinuu goona jechuudha. Iddoo tana of eeggannoon guutuu qabdanii kontiinuu gootan kalas ni eedanii nuuf fidaa jechuudha. Isin isin naqu telefoona keessan keessa imeelli garagaraa yoo jiraate imeela isin filachiisa jechuudha. Imeelli obirallee jiraate. Imeela isin filachiisa
ایمیل گرگ را قبطان ایمیل یوتیوبی تیم بنت سن قفته و قبطیو که برای قبطان ایمیل برای تر راهی دمای چوده ایسی رکیزه ادو کناتی ادو مرتسان ایسی وان ایسی تو کون کبنه اکس انجلان بنه یور ویب سایت تنگی تانه تو کون کبدن ابدن ایسی تانه تو کون کبدنی مالی فی اینوی تانه که ایجرا http://www.youtube.com/channel/UCGYK مالی جده فیدو کنه ویبسایتی که سنی کتوده یو اکس ساتو تویتانی رهایتن ویبسایتی که سنی youtube.com جتنی گوگل کروم رد youtube.com.dashboard جتنی برستانید لینکی اکنه اگو برای ریتن کپی گوتن اسی فیدنی پیست گوتن جتوده ادو کن تو کنک او دنجی تو کنافو اینو ایتنو فنک ایجر داله چه تولی کنو تو کنو ایسا یس تنگونا ایتان سودم از تویتان جل کبیسی توی نی چوده کن ایتانو سلیکت یور کانتری Arsensi, okay. Asyik biji orang fikir cuma country nunggu apa tu? Country baca jertan gua tengah tu isim biji jertan. Boleh kanak edo biji jiru kerana merakisu. Warna biji ada jiran tani account bank yang argan ni biji ti itu pegu gua tengah tu itu pegu tengah itu account bank yang ada beri fakas gua tengah. Acheh boleh jika biji TV tu ini warni gua boleh. Esok tu ina asyik yes gua ni tering deh beri kredit account gua ni cuma. Wali galte kan ada bisnes ini tinggal guna itu form ikan. Aci boda, nuf gara address ti sienna itu address yang kon esa magala kesi girtan ganda kam kesi girtan lakop sebelah kesi malik kan ini kan orang gafta itu la. Okay, kon ama wansal pada. Biye ti guna jera, wahun ti guna jera. Address lain one, jadi kau ni makara, maka amasirat ti awazi jera. Address lain one. Ganda kaya segalatan address lain one, file lain tu kan, abah kafe tengku tu, toko tu nanditan. City kan jor magala kaya segalatan. Yo biar tiap fakihnya zaman gua demi. Jika magala emak kaya tu, kan kaya jor sanggup cuka bocor. Lepas opsi bila optional jenar, rakoh kau brother bun nanditan je cula. Phone number jera optional jere cipti kaya sofir one brother bun nanditan. One optional jor gua tu brother bun nanditan je cula. Okay. Asyik address kaya segutah. Kalau suara fakih segutah. City sana. Phone number optional one jadi ulah kau sebelah brother baik cula. Acheh boleh ego guna kanin ego guna boleh. Guna jira maka kasmat di sejira. Maka di sana gak fitan jijurun di sana. Garu amma sebagai guna barid. Maka nasi guna maka passport ti kesan ibu alfakat itu kanimo. Maka nama tua kaya kapdan ke ibu alfakat. Bila kaya kami nuha kapdan ibu alfakat itu teh barid. Maka lagu guna kalas submit guna itu asiti. Bintu mati. Maka asiti ia sah fitan teri guna cun salpa pun. Kaya teri guna cun ti kau sini ulfatu kami ni. Ketika edi gua cuci kau sih nul fatu, arsensi biaya jujur ada. Yo biaya tu kau ragar, biaya tu kau galatan. Karena arsensi sen delay gua thani thini hari aban thani sen gua tu form itu kau nul fata tef. Sen udara esini fumur disan shalallah. Karena aku kunisar pada edi gua cuci kau sih thani boda. Arsensi kan ufik gunung gua tu kau berani cuci. Itans bukan kan durana seti not started malah jatuh mereka durah esini mudi se. Akan turah not started turah, ama in progress jira. Ama prosesi regerai cuda prosesi kan aku iya mereka fita duran bahas tak kafah tu tura yero saat ini murasa leh turu jira ama aku iyalah matura aku iyalah saat afrte misadde aku iyalah matura aku iyalah kesati gubak kan ti misajin congratulation jero ni tuha ama leh halun dolara ta white studio ke salal tan dashboard di keserra gitan halun dolara sulle eksi gua terufti izin sentani tinin erabanat tanje cuda monetization arsensi kan jero mungkin YT studio sangat berarti, baca basisnya, halu dolar sangat tuh tani, on go tani, itu ansurah YouTube case, Google Chrome case, antara youtube.com/dashboard go tani, ini basisnya hidup itu nak kata, basisnya itu nak kata cuma lagi hidup isini faham lagu fikir video ini singkat, istan, malah hidup isini faham lagu, basisnya itu nak kata ni tu lah, basisnya ni lah kasih itu nak kan, video itu tanor tu isini mudah sah, yo kon isini tole, grafik abdan jalan tu nufper resa, arsensin. Gua tunjuk cun karena fakta arsensin hagasi itu gua tamai cunda monetisasiin karena aja cunda. Karena itu semua gafa baca itu kau dari dani baca itu dari dani. Yo ke postal coding coding itu fe yo kani mo tu kan recent ping gua tani ti formi gua tatani. Yo berat umur tani. Suni ni mo karawan tadi ti gua tanti jira cunda. Fita tanti umur tanti jira. Wahun dafu kan itu sini susah. Beranekan cara kah arsensin monetisasiin karena fakta itu cunda.
magaar naftura okay horrotota daawtota keenna akkuma argitanitti haala kanaan kana fakkaata waan isin hin galiyyoo jiraate karaa salphaa muntachin viidiyoo itti aanuuf eeggadhamu viidiyoo itti aanuurratti immoo waan ajaa'ibatti kana caalaa isin fayyadu jiraachuudha viidiyoo itti aanuurratti eeggadha kana sheer gugudhaa yoo inni ilaalamu taate hamilee yoo kan viidiyoo ilaalamu taate hamilee waa hedduu isin barsiisuu danda'a waa hedduu isin mul'isuu danda'a jechuudha kanaafu isin maal gochuu dandeessaa sheer gugudhaa akka ilaalamuuf namoota biraan gahaa kan itti aanu immoo waan guddaa isin fayyaduu fi akkaataa YouTube keessan mallaqa guddaa akka inni itti mallaqa guddaa isiniif itti herreeguu fi akkamitti keessa isaa egaa inni amma in progress egaa jedhamu godha akkamitti miseejiin deebi'ee isiniif baname congratulation kan jedhu kan amma egaa isaatiif subscribing guunne booda waan kana guunnaa jechuudha prosesii isaa kana kan itti aanu immoo egaa nuuf dhufe booda halluu dolaaraa oolan irraa goonee monetization beeksisa keessatti naannakanne akka inni mallaqa guddaa nuuf herreeguuf. Beeksisa irratti akkaataa itti naqatan viidiyoo itti aanuutti qabadhee isiniif dhufa. Hanga sanitti yoo isinitti tole hin raafatiin achaaraana jala jiru seenaa ta'e mataan subscribe godha. Linkii jala jiru sanii seenaati subscribe godhaati. Galatoon jala achirratti jechuudha. Haala kanaan yoo barbaadan sheeshaa godha akka viidiyoon isiniif ilaalamutti. Barataa adda addaa kenna kana fakkaata yoo isinitti tole laayik godha. Gaaffii qabdan ammas jiraannaa barreessa. Viidiyoo itti aanuutti isiniif dhufa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.